Afraffaameet. Afuraffaaniif badde. Afuraffaaniif. Maaltu naan geerji? Maal singeeti? Himeeti finjaa? Ammunuu karakara jeetiiran. Maalu karakara? Maaltu karakara? Shawaa kan beera. Naadhiin isaanii rakkoo haa ta'u waan fedhaa jedhu wallaahi an gaafa rabbiin harka buuse qofan ana dubbii nama nama shawwatu. Obbolaasa kiyya waan fedhe naan jedhu. Ayyee. Rakkoon qabu. Ani maaliif jennaan ana dubbii namaa irratti nama shawwatu. Laal. Garuu akkatti sagaraa afaan na keessa kanaan gaafa ati na shawwadde warabbil kaaba takkaa namni na shawwadee takkaa milkaa'ellee hin beeku wallaahi wabillahi takkitti isa rabbittiin see karadhee si irraa fudhu gaafa xiqqaa ta'e na shawwadde. Laal adabbii keessatti laal adabbii keessatti adara anuma wallaahi jimee arbaa dhaggeeffadhu bireessa kiyya waan rabbiin naa kennee Kutubaan radis. Shawaa kan utaalteet siimtuudhaan zakkeettee ragateessa taraa meeqa tara 8. Subhanallah. Maal baana? Baddoo. Suuta haasa'e suuta akka nu galutti nuuf hin Shawaa kan lafa dhaabdeet itti gad utaaltee ragateessa tara 8. Urjii. Isin rakkoon qabu fadhu siimuwaan seenee tuusi aanaa adabamu. Bakka kanneetiin jira. Tanaa achi waan takka haasoo biraan fudhu keessaa Baddoo anumaa jeetii kana tolchi. Baddoo. Jiina gubanni. Baddoo akkamitti haakama booda akkamitti ta'a. Okay, ayyee subhaan. Jijjiira kana. Ayyee urjii walla miti tanaa jira. Taata takka faasee tapha taa gubbaa fi nageette lammaffaa. Lammaffaa iyyuu waan afaan kee keessaa beeka shawaara mataan dhaabbadhu itti san mataan dhaabbadhu furadhu. Assalaamu alaikum. Baddoo kitaata habba lama khaymte mee khamiif qabi. Afaan nagaa osoo bidir sagalee kanas takka faatiin jee dhaggeeffadhu ayyee saabuna afaan kaattee akka tan dhumuu nyaata sin jenna saabuna dhaggeeffadhu saabuna afaan kaattee akka fitta jechuu sanboota hoobatte tokko tuutu saabuna guutuun agarsiiftee lammaffaa welcome sir lammaffaa shawaa karra jiru yaa mucootanne Booda shawaa inni dhuma addunyaa biroo dhaqaa deemee jijjiira. addunyaa biraa dhaqaama shawaa kan nuul beessa okay afraffaa isi qofaaf hin jijjiirama amma biraatee hin jira maaltu naan gee keessaa filatti shawaa kaataraa 8 utu utaaltee regatteessa ayyu naan hin ga'u manaa gabbanyine Bircukoo manaa namni dhabu. harka keessa irraa kaasnaa taap please taap faamilii hundi keessanuu mee nagarsiisa akkam nagarsiisa akkanatti nama shawwatu bireessa kiyya saamuna allaalu bireessa kiyya maal taate isaa? naqadhu siin jenne ol qabi gaggabteen cabsin gaggabteen cabsin ol qabi akkuma nagarsiisa bireessa kiyya nama shawwatuun siin jedhe ayyee naqi gaawa shawwanne duuba natti ni jini bishaanin fi dhaabbadhu absila Darro. Maata kun Thank you so much. Afaan haadhu bakkatuma Thank you, Sharon. Thank you so much. Yabu. bishaanin fi dhaabbadhu qabee afaan beelbaritti. Thank you so much. Bircukoo bishaanii tanaa miti haasitoo Hotu. ol qabe bircukoo giteetti na hiite san boodaa Taaptaan Guuti maal liqiidha. I like the name Kundudo. please. Eewwaa taphadhu ammaati yoo na godha. Mee nagarsiisi boo nagarsiisi. Silaali afaan barini allaale Ayyee. Namni durii afaan keessaa Ayyee akka nagarsiisi. obboleessa kiyya allaalin siin jedhe kun allaali obboleessa maal taate isaa? Nama bayan. Wallahi an qixaata kan namarratti nama shawwatu aslaali obboleessa. Achi si Ayyee. Bara akka Afaan nagarsiisi. siibaa yadda aslaali haa. Ayyee akka nagarsiisi. Nama bayan. Abaanu siibaa laala dhaabbadhu taa'e gaasummaa maal taate isaa? Ayyee mee ulaal gartee tanaafin daala baasi kaalicha mataa cidhaanii baasi mahaa hin fadhu ina dabamuuf. Ani sila dabu. Gabbaas waan kana laallaa. Saamuna kana laallaa gabbaas. Baasi. Kun agarsiifte san. Hayyatteen taa'in. Alanfadhu. Wallahi wabiyyaan qixaata taatan namarratti nama shawwatu. Reeffa akkas caggwara na qabsi faamili. Alanfadhu. Osoo si agarru alanfadhu. Taaptaan na ura biin. Asaa bodu wala. Lamaa si hafe ba. Alanfadhu. Yoo hin alanfanne. Sadin Yoo hin si alanfanne yaayyu. na dabamu.
أرجي زيت أيو ما نقص عبد الجاني ayu dem ma fa khayli kabadu dem ya daban إن هذا هذا كان عجبته والله والله يا بدك الجن والله ونو قافد ورس ina جلد da ba mu ayu abba fe daga fadu sadin sinje birci ko sadin والله سجل سجلت wallahi alazim ماما بين على مفد tejjini ni mo babba yan tejjini وقاف التنوغر سيف تلال وقاف التنوغر سيف ماما بين كذا تسرع بعد يوم كتير أمانويل إندمني أصاب بدالو نازنا كلالو أجا أتكسر نقوب دسن أزنا كلالو me nagarsi ayu nagarsi seti كلالو haasidu ma nakadu mana baka so itibaru itu buti sinin jaw man godo jirta jale sanin me nagarsi kaliti mana duran fi diwan khan يا ري هاي abbaleti ya gize tire kaye khadu ma khana gize ne jus nagarsi gize fi